Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu, nagaa keessanii? Har'aan tana du'aayii godhachuuf deemu jira. Du'aayiin xiqqoof guddoo hin qabdu, yoo abbaan niyyatee godhate jechuudha. Bismillaahi rahmaani rahiim. Yaa Rabbi, yaa Allah, yaa Rabbi nu milkeessi. Yaa Rabbi nu milkeessi. Yaa Rabbi nu milkeessi. Yaa Rabbi, inshallah waan nu yaannu hundaa'u walitti nuuf qabi. Yaa Rabbi, yaa Allah, yaa Rabbi waan nu yaannu hundaa'u walitti nuuf qabi. Yaa Rabbi, yaa Allah, yaa Rabbi kiyya, yaa Rabbi, yaa Allah. Yaa Rabbi kee, keessa keenya qulqulluu nu godhi. Yaa Rabbi, keessa keenya qulqulluu nu godhi. Yaa Rabbi, keessa keenya sharrii namatti yaaduu irraa, namatti waanyuu irraa, namatti naafuu irraa, yaa Rabbi, keessa keenya qulqulluu nu godhi. Wallaahi wabillaa. Yaa Rabbi kiyya, namni jechuudha, namni namatti waanyine, namni namatti sharrii hin goone, namni keessa isaa qulqulluu, inshaa Allah yoo Rabbi jedhe guyyaa tokko inuma milkaa akkatti nafu jechuudha. Yaa Rabbi, yaa Allah, yaa Rabbi kiyya. Yaa Rabbi, yaa Allah, yaa Rabbi keessa keenya qulqulluu godhi. Yaa Rabbi, hamtuu nurraa qabi. Yaa Rabbi, hamtuu nama hundarraa qabi. Yaa Rabbi, yaa Allah. Yaa Rabbi, yaa Allah. Ka ofii nyaataa, ka ofii dhugaa, ka ofiitiin jiraataa. Anjaa ka jiru hundinuu biyya ormaa jira, ofii ofiitii humna ofii dalagatee humna ofii nyaata. Yaa Rabbi, yaa Allah, yaa Rabbi, yaa goota, yaa Rabbi, yaada muraati kiinaa gooti. Yaa Rabbi, yaa Allah, wanta yaadu waan baay'eedha. Wanta yaadu waan baay'eedha. Kan murteessu si'i, ani murteessuu hin danda'u. Yaa Rabbi, yaa Allah, yaa Rabbi nama hundaafuu yaada muraati isaa guuti. Yaa Rabbi, yaa Allah, du'aayin tiyyatuni inshaallah Rabbi nurraa haa qeebalu. Wallaahi sooma afaanii qaba, hin furree, ganaa furuuf deemna inshaallah. Rabbiin nama sooma bara 2025 kanarraa milkaa'u Rabbiin nu haa godhu. Nu hunda keenya Rabbiin nu haa milkeessu. Kan waan baay'ee yaadaa jiru, namoonni hundinuu wanni inni yaadu waan baay'eedha. Anumarraa jalqabee wanti nu yaadnu waan baay'eedha. Kan murteessu mootu tokkicha kaaliqaa mootii haqaati. Kanaafiyyuu gara Rabbii deebi'aa. Rabbii keessan gabbaraa. Gara Rabbii deebi'aa. Gara Rabbii deebi'aa. Gara Rabbii deebi'uun wallaahi waan baay'ee, sheekoleen keenya jechuudha. Lafatti akkatti nutti hin iyyan jechuudha. Ulamaa'iin keenya hundi keenya jechuudha. Gara Rabbii haa deebinu. Gara Rabbii gaafa deebine jireenyi keenyallee nu tola. Wanti nu yaadnu hundinuu kara jechuun karooratti nuuf deebi'a. Sammuun keenya firii ta'a. Sammuun keenya hin cinqamu. Yoo waan tokko aarree waan tokko jechuun balleessuuf jenneetiin hin jenne, waan wanta jechuun waan salaanuuf sheexaan ofirraa hin too'ibannaa, sheexaan sun nurraa hin deemaa. Namni kamuyyuu akkuma amantii ofiitti jechuudha, gara Rabbii ofii, gara Waaqa ofii deebi'ee akkasittiin Rabbii ofii haa gabbarru, Rabbii keenya haa gabbarru isiniin jedha. Kanuma inshaallah du'aa hin tiitu, Rabbiin na milkeessu. Obboleettii abbaa kiyyallee Rabbiin inshaallah fayyaa itti haa kennu, Rabbii umurii isii na haa dheeressu. Kan biyya kanaan na geette, kan sadarkaa kanarraa sababbii isii sadarkaa kanarra ga'ee, kana boodallee inshaallah akka kanaa olitti bakka guddaa ga'u, biyya baqaa kana keessallee akka Rabbiin na baasu abdii ofirraa qabaa. Rabbiin biyya baqaa kana keessallee na haa baasu. Rabbiin baqataa hundaa'u biyya baqaa kana keessa asa haa baasu inshaallah. Rabbi jedhee abdii hin kutinaa, abdii hin kutinaa, ofirraa abdii hin kutinaa, Rabbirraa abdii hin kutinaa. Obsa Rabbiin nuuf haa kennu. Namni obse waan baay'ee waan fedhutti nama baha. Kanuma du'aayin tiyya kan inshaallah Rabbiin irraa haa qeebalu isiniin jedha. Akkasii YouTubeii kiyya subscribe naa godhaa mootu, okay.